Bultiin tun gamaa gamanaan gartee qabanii jaarsinis jaartii raarsuu dhabee jaartiinis raarsuu dhabdee. Ammas yoonii fi waan takka takka balleessa irraa haquu yaalanii mokkoruudha malee. Akkas. Waan takkitti isiin balleessite sana mataa keessa amataa gadaa dhahu. Wal jibbaa ammallee gartee. Haqabaa jiru. Jechuun laga jiruudha ha jiru tana gartee nama busheessu irraa tokko. Akkas akkas mana keessatti namni firii walii kannuu qaba. Firii walii kannuu. Firii deema. Yaa jaarsi waan takka balleessa waan takka irra garti takkitti sanii mataa keessa dhawaa oolu. Akka dhawaan kun silaalchi sun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Aadaa Oromoo keessatti Oromoon dhalaa kabajuurraa waan ka'e jaarsi tiyyameessi fi nama dhageeffatu. Dubbii takka hoggaaniif wal mari'atan uummanni durban guddooleen dur maal jedhan. Aboo manatti hin galla dubbii tana ni bulfanna jaalli. Akkas. Ni bulfanna jechuun maali ni beektaa? Wanni ni yaadadhu ani gaafaan gartee markabarra horee niin du'amoo niin bahaa je'ee yaadu tureen na dura dhufa. Alhamdulillah irraan tana faamilii tiyyaa wajjiin bashannanaa ilmaan tiyyaa wajjiin haadha mana xiyyaatii wajjiin haadha mana xiyyaata haala wajjiin. Bishaan kana gubbatti bashannana bareedaa dabarsuun fayya hedduu takka gammachuu takka kanatti dhagahamaa jechuu alhamdulillah faaruun ta Allahaati. Jaartii tiyyaa wanna dhagahamaa keessa dhagahamu qaba. Akkas akkas. Ameessa dhagahamte. Rabbiin gaa jaartota yoo nagaa naa baasu. Jechuun si dhagahamu qabdi gaa na agarsiisu mi akkami si dhagahamu. Si dhagahamu qabdi dirqama akkamitti. Alhamdulillah immoo. Yaa jechuun wanni na dhagahamaa san si dhagahamu. Akkas akkas dhagahamtee jirti. Akkami si dhagahamu qaba. Akkuma si dhagahamte sani ka. Ammaaro. Ammaaro illee gaafate. Ok jaartii tiyyaa itti dhagahamtee jirti. Akkuma na dhagahamtee itti dhagahamtee jirti. Ammaaro. Ammaaro. Maaltu si dhagahame baaba? Maamaa gammaddee? Maaltu si dhagahame? Xiyyaaraa si dhagahame? Oo ammaaroo xiyyaaraa itti dhagahame mashaallah. Rahmaa maaltu si dhagahame baaba? Xiyyaaraa si dhagahame? Jaartii tiyyaa maal ajajatta? Awwaal nyaata na feesisa. Maal si feesisa? Kana ol qabadhu qaba jaartii? Oo masi feesisa. Ani bishaan gubbaan jira bishaanuma na feesisa. Haadir. Noo noo bishaanii miti waan nyaata na jechuu qabna. Alaw. Akkasitti obbolee yan. Baabatan hin haqu bakka tana. Hin haqu. Wallaa hin haqu gantaalee. Istoof hin goone deemu jiru. Baabaa gataayi si daawu baaba. Ammaaroo ni kuna. Ok waye ajajan na jaartii tiyyaa bakka. ما شاء الله الحمد لله فبأي آلاء ربكما تكذبان بكيتم فرانك فرتي هذا من خياتي في ثلاثية كوفي عمار خيا كانت تنجي بشنا نجرب بليا والله الحمد لله maal nyaachuu jiru? Aayiskiriim? Ni mi'aawa? Maasha Allah. Maal nyaate? Akkasi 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 akkasi. Ok. Rahma. Assalaamualeykum baba. Assalaamualeykum Rahma. Masha Allah Rahman ti yalle na iskere mena ci jirti ni muy de baba ni muy de okay thank you baba okay thank you bro